وعن عبد الله بن جعفر قال، عبد الله بن جعفر، جعفر الطيار، ilma abbaa rasuulaa gaafa gazwaa Mu'taatti ajjeefameeti. Waggaa 8tti fatii dura gazwaa Mu'taa jedhanii jeeshan umaraa jedhanii duula gaafa sanii jeeshii wataddara hoggaansitoonni isaanii hedduu. Rasuulli wayita jara sana ergu nama 3000 jarri. Ameerri keessan Zaydi jeen. Kan qutila Zaydi, yoo Zaydi ammoo ajjeefame fa Jaafarun. Fa qutila Jaafarun famnu Rawaahaa jedhanii akkasitti Madiinaa irraa biyya amma Shaam jedhamtu tana Hiraqalatti erganiif. Wataddarri gaafsan isiin loltuun ka kaafiraa nama 40,000, isiin nama 3000. Sadeen achuma dhumte akkuma rasuulli jedhe. Isarraa himamaa jira. Abdullah ibn Jaafar, Jaafarii kana abbaa isaati. قال كان أحب ما استتر به رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الرجال ما هو الرسول موتنو غرتي دارزتوني ويتغرتي هذا ساتفتاه هدف كل وهي تجاني الفودمتو وعايش نخل يوكا موتنو ورو نخل ويتسافرين كم. رواه أحمد ومسلم وابن ماجه. سترت ورت دليل لكم وكنا karaa keessatti bobbaa'uu baanoo akkam karaa namni deemu. ما حكم البول والتغوط؟ ما حكم fincaanuu qulqullina kana bar nabiyyi Muhammad dhufee ni gartaati laal. Hambataan fide jettaati. ما حكم البول؟ ما حكم namootni fincaanii والتغوط bobbaa kaan ofirraa baasuu fi tareeqa naasi karaa namni deemu keessatti karaa deemsa qabu kan amma namni deemaa jiru karaa badee miti. Awzilli yookaan gaaddisa isaanii jalatti maal hukumiin kanaa gaafi. Yoo gartee haraama ka jettu taate wama dalilli hukumi, dalilli hukumi hoo maali? Fasilii reefuu irraa hin gatte amma si fide ilaal. Aljawaab, deebisni kanaa jira. Muharramun, karaa keessatti immoo tunuu gartee gaati fincaanuun yookaan waan kaan ammoo tunuu ofirraa baasuun haraama jedhan. Maaliif daliilni maal jennaan limaa warada an Abi Hurayrata قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ارجمان جه اتقوا eeggadha, اتقوا eeggadha, sodaadhaa jechuun miti, eeggadha. Almalaa'ina alla'aanayni, waa lama waan abaarsa isinitti himu isinitti fidu lamarraa eeggadha. Al-amrayni jaalibayni lillaani, amrii lama ka abaarsa isinitti fidurraa eeggadha. Namni abaaramuun abaaramuurraa of eega laala. Amriin sun lamaan maal jennaan alladhi yatakhallaa takalli alladhi yatakhallaa fincaanuu namichaati karaa keessatti. Fincaan kun waan kaan irratti illee dubbatama. Wanni jibbamtu jechuuf afaan hin dubbatu dabanii. Aw kullihim mana kaan manaanuu mana fincaanii jedhanii waan kaan waa dubbataa jiran ammayyu. Silaa barbannoon ijaarameef kaanifi waan kana afaan hin dubbatu hin jibbadha. Fokkattu jechuufi. تخلى الذي يتخلى بلنسى نمتش بيوتي في طريق الناس karaa namaa keessatti. Karaa namaa keessatti namni karaa sana ta'u karra dhufee na baara. Kun hin arrabsa. Waan akkasii sana irraa eeggadhaa jira rasuulli. Aw dhillihim yookaan gaaddisa isaanii jalatti. Gaaddisa bakka namni taa'u. إن الذين يؤذون المؤمنين جاء ربين ور مؤمن توتا عذاب كن عذاب أهيت. رواه مسلم. وعن أبي سعيد الحميري عن معاذ بن جبل قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نبيين أكجي. Ittaquu eeggadha. Ittaquu eeggadha almalaa'ina salaasa. Almalaa'ina salaasa. Sabaa abaarsaa sadiirraa eeggadha. Reef lama dubbannee amma tokko dabalaa jira. Albaraaza fil mawaaridi bakka bishaan namni itti irraa waraabbatutti gattaa'u. Waan akka haroo, waan akka kuurii, waan akka galchaa bakka bishaan namni irraa waraabbatu irratti gattaa'u irraa eeggadha. Tokko kana waqaari'atu tariiqi keessa karaa lama. Wadhilli gaaddisa namaa gaaddisa namni ammoo jala taa'u jalatti gattaa'u irraa eeggadha. Kun hadiisni da'iifa kariifu ka Muslim jenne. Rawahu Abu Daawud ibn Maajata وقال هو مرسل هي. إن جبات جنا نبي كوني قرآن دي فنكر اسم تجبسا. إن الذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات كجرسون. ولا يحرم في مجمع الناس. Fincaanuun haraamaa miti. Keessatti jennaan walgaa namaa ka inni haraama ta'e bakka namni haraama itti dalagu gaaddisa warra haraama dalaguu jalatti gattaa'uun haraamaa miti. Ka akkam jennaan ka giibatiin bakka namni itti nama hamatu. Awlahuun bakka namni itti sirbu fa'a. Kun haraamaa miti. Qumaariin litoorii bakka itti taphatan. Litooriin maali? Diimaan kiyya gurraachi keeti yookaan jedhamsan. Hubadhuuti gubadhu jettee akka jetteera. Bakka akkasii kanatti gattaa'uun dhooggaa miti. Wanni amma isiin kurree wannaatiin taphattu kun illee isuma natti fakkaata. Kurree kookaa, kaartaa, qumaariin kan waan uugii. Shurbi muskirin bakka gartee muskirri itti dhugamu achitti gattaa'uun dhooggaa miti. Aw samaa'u aalaatil muxribaa bakka ammoo jiruun meeshaa taphaa namni itti gartee gaatii akka maasinqoo fa'aa olii gadi oofu. Osoo nama aanjite hin mijjattu malee. Gaafa Yamanitti Abrahaam beeytii ijaare beeytii akka gara Makkaan deemne jee beeytii achitti ijaare beeytii taan irraa biyya dhogguuf tarabbi ijaaraa jedha. Namni dhaqee achi keessatti gattaa'ee waan isarra bahu san itti dibeera. Saabaan duula beeytitti godhee sana waan sana laata isarra bahu sana keessa seena. ويجب هو جبل مدن دورة تفريقهم ورا حماب قد زبدت الدنباسون وكسن كاسون ورا تطاف مدن قد بكتكت والقي الدنباسون يوكدن دمتهي بما استطاع وان دندي نمني بوغو قباجي عشان قسم جا غرو نمني اما جرهم نتن قب سمدامنا. بكرة بين حكم البول أما كراكي صدق التاون دوغاته يدر عندك التنين يادتن يوم بين دقيتن خراب شيء muka gartee firii godhu gaaddisa namaa jenne kana karaate kunoo amma faqraatti tare tana fasilii tana keessatti bayyin jedha ammoo tunoo gartee kumal bawli fil hujri fil juhri fil juhri goolahii keessatti fincaan hundaa ukbee kanaa bayyansi jedha washikki baqaqaa wayii lafa dheetu والماء الراكد بشان كيسو كيستي يوفن شانا نوكم والمستحم بكا موتنو بردي جاتي تدقة منا دقانا واذكر دليل الحكم واسدس قافت. Daliila kana sadeeniitu himi jedha. Boolla keessa fincaanuu, bishaan ciisu keessatti, bakka itti dhiqatan keessatti. Aljawaabu makruuni jibbaadha jedhan kun. Maali? Limaa warada an Qataadata, waan Qataadaa irraa dhufee odeeffameef, Qataadaa ibni Di'aamata saahiba Ibn Abbaasi. Inni عن عبد الله بن سرجس قال نهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، إرجمان إن دوب أن يبال فنشان الرا دوب فنشان مرا في الجهر بولو كسد. Maal bada warra dubban قالوا لقتادة، قتادة ننجا warri sarraa qara'u, warri Qataadaan qaraasu Qataadaa gaafatanii: ما يكره من البول، maaliif maa karaahata fincaanuun boolla keessatti jedhanii gaafatan. في الجحر. قال قتادان in jedhe: يقال in jedhamaa. Maaltu jedhama? إنها مساكن الجن، bakka jinniin teettu, azaa jinnii godhuu keessa jira, saniif irraa dhoogganii jiran warri fuqahaalleen akkanuma jetti baaba sanatti. رواه أحمد والنسائي وأبو داود. وما الدليل على كراهة البول في الماء الراكد؟ Bishaan ciisu keessatti fincaanuun karahaa ta'uu irratti daliilli maali? Hujjaan maali? Ragaan maali? والمستحم jechuun bakka ammoo dunutti dhiqatanitti fincaanuu dhooguu irratti ragaan maali? فهو ammoo tanuu gartee هو ما ورد عن جابر عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وعن جابر الله فمي نهى عنده أن يبال في الماء الراكد، bishaan ciisu keessatti fincaanuu irraa dhooggeeya. Kayaa'oo galaana yaa'u keessatti karaa miti jedhanii. رواه أحمد ومسلم والنسائي وابن ماجه. وعن عبد الله بن مغفل قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نبيين جاء: لا يبولن أحدكم في مستحمه. Tokkoon keessan akka hin fincaanne bakka ammoo tunuu gartee dhiqaana isaatti, bakka itti dhiqatutti. ثم يغتسل فيه، eegana ammoo itti fincaanee keessatti akka hin dhiqannee jira. ويتودع فيه، achi keessatti. Maaf jennaan: فإن عامة الوساوس، hedduu waswasaa waan ammoo sheexaanni namatti haasa'uu min wachirraa fincaanatti fincaantarraa wasiif faca'anii xahaaraan keen tolle waan akkasii faa jedhan. رواه أبو داود والترمذي والنسائي، إلا أنهما، ترمذي في نسائي، لم يذكرا دبنا ثم يغتسل فيه. هذا وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.